Adaraa obbolummaaniin isin kadha, dhalootaaniin isin kadha, amantiidhaaniin isin kadha, bifa takka tahuuniin isin kadha, loqonni keenya tokko tahuuniin isin kadha, amantiin teenya tokko tahuuniin isin kadha, Qur'aanni keenya tokko tahuu, qiblaan keenya tokko tahuu, Rabbiin keenya tokko tahuudhaaniin adaraa isin kadhadha. Ummanni kalee nyaaphan tahin ka diiniilleen ati nyaaphummaan qabne, ka Rabbillees walitti qabnuun, ka laa ilaaha illallah walitti qabduun, ka gartee eega sanii biyyas walitti qabduun, sheyxaanni jidduu tee seenee warri wal dhabde maqaa Rabbiitiin wal dhabbii san akka dhaabdan isin gaafannaa bakka jirtanitti. Kan daawwitii tana keessaan na agartan, miidiyaa kanarra kan agartan, kan kalaama kiyya dhaggeeffattan, afaan gamtaa ulamaa Harargee Bahaa seennaatiiniin dubbadhaa. Obboleeyyan kiyya, quba qabaadha. Eenyuufiin dubbadhaa, eenyuun dubbadha yoo jettan, namni niin dubbadhu ilmaanuma keenya kan Harargeedhaa fi Arsii ta'e jechuudha. Ilmaan Harargeetii fi Arsii obboleeyyani. Oromoon guutuun obboleeyyani. Islaamni guutuunuuhu obboleeyyani. Keessaahuu ammoo nuti namni qaayidaarra maaqmaaqsatti kaja'an harka nama gubate boba kaayyatanii ambarraa dhoyfatanii jedhan. Nuti edoo masaanuun keenya nuun marsitee jirtu, warri diddaa keenya fedhu edoo nuun marsee jiru, dheengadduma tokkummaan dhiiraa dhalaan walii galuun tokko tahuun edoo rasaasan dhawin, dhaguma ganama darbattaniin galgala mootummaan kan gale bar isinii. Waan eda nyaatan ganama kana irraanfachuun hin barbaachisuu bar. Edoonii fi namayyurraa tokkummaan barbaachisuu, ummata Islaamaa guuturraa tokkummaan edoo barbaachisuu, nu ummata Oromoorraa tokkummaan waajiba, dirqama. Rakkoon ni dhufti, maa dhufte hin ja'ani, yoggaadha dhufte immoo gattaa'anii furmaata godhu qaban malee walgatuun bu'aan qabu isiniif. Diddaan bu'aallee nuufiis hin qabu. Tanaafuu wanni niin isiniin jiru, keessaahuu ijoollee Sucuudii keessa jirtu, wanni niin isinii dhaamu, dhaamsa abbaan ilmoodhaa dhaamu, dhaamsa obboleessii obboleessaa dhaamu, dhaamsa gosaa lammiin walii dhaamtu, dhaamsa ulamaan ilmaan siitii dhaamtu suniin isinii dhaama. Edoo aduun har'aan tanaa guyyaa alhadaa kana aduun isaa edoon seenne rakkoo dhufte furmaata godhachuu qabdan. Rakkoon akka dhufte akka malee dhufteehu akkamit dhuften jedhanii, akkamit dhuften jedhan, akkamit dhumtee malee. Adaraa obbolummaaniin isin kadha, dhalootaaniin isin kadha, amantiidhaaniin isin kadha, bifa takka tahuuniin isin kadha, loqonni keenya tokko tahuuniin isin kadha, amantiin teenya tokko tahuuniin isin kadha, Qur'aanni keenya tokko tahuu, qiblaan keenya tokko tahuu, Rabbiin keenya tokko tahuudhaaniin adaraa isin kadhadha. Gattaa'aa waan kana furmaata godha. Amma ani wanni niin ji'u, yoonii fi Arsiinii fi Harargee yoo wal badde Jimma maa daawwata? Jimma iddu jira, Jimma maa walit daawwata? Akkasuma ammaas Wallagga ni jirti, Wallo ni jirti. Ummata Oromoo irraa namni biyya Arabaan jirre hin jiru. Obboleeyyan keessan ka isin idduu jiru walitti isin daawwachuun qabani. Wanni arrawee nyaatte adii ofiis ni teessi jedhani. Badiin teessan tun adaraa yoo Rabbi amantan. Yoo Nabi Muhammadi amantan, yoo islaaminatti amantan, ammuma gad taa'aa, namni nagaya qabu akka Jimmaa kun jaarsa idduu taa'aa furmaata godhaan isiniin ja'a. Wanni kanaa gaaf tokko Madiinatti ni dhuftee bar. Eegaaniifi Nabi Muhammad faan sahaabaa isaatii wajji godaananii Madiina galan booda Ansaaraa Muhaajirtootaan wal bade. Warra Makkaa godaanee fi warra Madiinaa wal dide. Duuba walirra wal yaammatan, walirratti iyyatan. Faqaaluu akka je'an, yaa lal Ansaari je'e warri Madiinaatiis, yaa lal Muhaajiriina, yaa warra Makkaa dhuftan je'e kaaniis. Nabi Muhammadiin dubbii kana hogguu dhaga'e, mee manguddummaan ka dubbii kana dadeeyse Nabi Muhammadi. Heeraa seerri inni irra dadeeysees Qur'aanuma Rabbii kana. Faqaala akka je'eeni, dacuuhaa fa innahaa khabiisa, dacuuhaa fa innahaa muntinnaa je'een. Gosummaadhaan, gandumma'aan wal loluun, gandaan walirra dirmachuun, naanno'oon ammoo walirra dirmachuun qabyaala'aa gosumma'aa. Namni qabyaalummaa gosummaa jecha yoo aare, qabyaalummaa jecha yoo du'e, hiigaaboo jaahilummatti du'aa, rahmatarraa fagaataa. Dacuuhaa fa innahaa khabiifa fa innahaa muntinna'aa. Ganda ganda wal loluun, ganda ganda wal gatuun, ganda gandatti waan takkaan dhagayamin walit dalaguun qabyaalaa jedhamti, gosummaa jedhamti. Nu gosummaan teenya takka. Maali jecha wal baduu qabdan? Maaliif dhuftan jennu adaraa adaraa yookaan immoo Oromummaa beeytan, akkasuma ammaas Oromummaa bira kuttanii isin ilmaan shanan bareentumaati. Ilmaan shanan bareentumaati. Edoo Oromoo guddoo huuchin seenne. Adaraa Rabbii ja'a. Rabbiinin isin kadha. Waan ajooytuu tana dhiisa'a. Waan fokkottuu tana dhiisa'a. Guyyaa arraan tana aduun arraa isiniin seenini ilmaan koo, gaafattii waan keeysa kuttan hin irraanfatina'a, yaadadha'a, tokkummaani aannanii gur'uu tahuun, waa walit dhoyfatu'uun, walirraa dhoyfatuu dhabu'uun, dhagaa lafaa fudhattanii ganama galgala mootummaa dhunfattanii, jaalalti tokkummaan akkas qabdi, adaraa akkas hin irraanfatina'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irraa nu daaw'attan, nuti har'aa tana bakkeen jirru Hadaamaa jirra. Gartee eega saniiti immoo lablawa teenna tana awwalan Rabbi nu haa dhageessisu, nama qilee jirus, ka gaara keessa jirus, ka badhee jirullee, hawaasa keenna yookaan ilmaan teenya Rabbi nu haa dhageessisu. Mata duretti lallaba keenna Rabbi nu haa dhaga'u. Rabbiini warri hamtuu dalagu kullamaa owqaduu naaran lilharbi axfaha Allahu, harkaa dhaamsina jedhe. Wal dhabbii ilmaan teenna jiddutti uumame Rabbi ibidda jiddu ka'e kana Rabbi haa dhaamsu. Ibiddi jidduu ilmaan teennaatitti ka'e Rabbi haa dhaamsu, Rabbi haa dhaamsu. Awwalan namni dhageettu du'aayii tana aamiin jedhaa. Saniin duuba waan nu itti deemnu kana hin dhageetta. Akkuma sheeyni keenna imaamni guddaan Hadaamaan qabdu, imaama islaamaa Sheek Juneeydii Umar, isaan amma na dura dubbatan kun isaani. Nama du'aayii isaaniillee Rabbiin nuu qeebala jechuu hawwinu. Anarra jarri lamaan an jidduu jiru tuni ummata du'aayii hawaasni irraa Rabbiin nuu kadhatan jedhanii abdii qaban. Ilmaan teenna warra ibidda kana jidduu waliitii dhaamse du'aayiillee isinii kadhatan, warra immoo didee itti deema jedheellee du'aayii sirra kadhatanii kana isinii dhaamna. Anillee dhaamsi kiyya wanni isinii dhaamu akka nama diin tokkotti, ummata keenna, yaa ummata keenya, ummata biyyallee walit qabnu, ummata biyyeellee walitti qabnu, ummata nu lafee tokko Rabbi nu godhe, bakka jiraattanis jiraattan odoo gandaa fi gosaa fi jihaan hin qoonne, namni ibiddi jidduu teetitti ka'ee, jidduu teetiif jidduu ilmaan teetiititti ibiddi ka'e, ka kalee wajji nyaattu, ka kalee wajji dhuydu, ka karaa wal dabarsitu, ka eegasaniitii wal nyaachiftee wal uffiftu, ummanni kalee. Nyaaphan tayin ka diiniilleen ati nyaaphummaan qabne, ka Rabbillee walitti qabnuun, ka laa ilaaha illallaa walitti qabduun, ka gartee eegasanii biyyas walitti qabduun, sheyxaanni jidduu tee seenee warri wal dhabde maqaa Rabbiitiin wal dhabbii san akka dhaabdan isin gaafannaa bakka jirtanitti. Ilmaan teenna ebalu hin jennu, bayaa gala hin jennu. Nuti akka Oromiyaa, akka Itoophiyaatitti lafa tokko irra Rabbi nu uume. Hammeenni biyya teenna seenellee keenna. Nageenni biyya teenna argamellee keenna. Waa cufaa wajji qabna. Ilmaan teenna. Ta jaarsi wayii jidduu si seenee wali si araarsuu hin dandeenne. Nama si araarsu nu Rabbiin sii gaafannee jirra. Rabbiif jettanii harka keessan akka walirraa fudhattan. Dubbii suukaneessaa dhageettii gurra namaatitti hin bareenne akka isinirraa hin argamne. Guyyaa har'aa kanarraa qabdanii akka dhaabdan wal dhabbii keessan maqaa Rabbiittiin isin gaafan. Nuti immoo akka beekuu qabdan warri biyya jiru, warri ulamaa'aa, warri du'aataa, warri mashaa'ikaa jidduu hawaasa wal dhabuu kana gadoo wayiituu hin jirtu, galata jira malee. Diigamni wayiituu jidduu teenna hin jiru, jaarmaya jira malee. Jaarmaya taarikaattu jidduu teenna jira. Jaarmaya diin, jaarmaya eegasanii sabummaati. Jaarmenni martuu wali qabna. Yaa ilma ibidda kana qabsiifte, Rabbiin sodaadhu. Warri akka hin dhaamne gootellee Rabbiin sodaadhu. Rakkoo ibidda har'a qabate kana maqaa Rabbiitiin isin gaafannaa. Rabbii tokkocha gaara ati deemtuuf karaa ati deemtu si wajjiin jiru maqaa isaatiin si gaafannaa. Ibidda jidduu ilmaan keennaatitti boba'e maqaa Rabbiitiin isin gaafannee akka dhaamsitan, akka walirraa harka fudhattan, akka qalbii walirraa deeffattan. Namni hedduu badhee kana jira. Addanu qofa, sheekota qofaami, manguddoonni biyyaallee as jiranii amaanaan isinii dabarsinu kana maqaa Rabbiitiin isin gaafannaa. Gadoon jidduu tanatti karaa taruu isin wal dhooggisiiftu hin jiru. Gadoon dur wayta nyaamni gara tokko jiru maqaa sabummaatiif amantiitiin wal dabarsaa jira. Sanuu nama imala jirutu bar bahararraa wal fuudhee wal ajjeesaa. Ilmaan teenna nama karaan beeyne, nama wahuu quban qabne, nama karaa dabarsuun siin malee nafsee isaa dabarsitee maal himta Rabbitti? Akkami fuula Rabbii dhaabatta? Guyyaa har'aa isa akkana goote yoo achi tarte maaltu si eeggataa beeyta? Namni waa dalaydu waan fuuldura kana itti dhuftullee shakkaa deema. Namni duuba kana harka sii dhawu si wajji huura san hin jiru, Rabbi si wajji jira. Rabbi gadoo sirraa baha. Ilmaan teenna harka irraa fudhu. Amaanaa Rabbii nuti akka keennatti nu tokko. Gandi ati wal dhabduun ka gandaan wal qooddullee gandi wayii ka lola qabu hin jiru. Simatu gaara sani jammaree akkuma achi jammarteen achuma dhaamsi. Wanni ati achi jammarte ganda keessan faca'in. Namni immoo oduu tee tana odu jedhee isii tana hawaasa keenya addaan diiguuf ibiddaan deemuu cufti ibidda jidduu hawaasa keenyaatitti qobsiiftu martu maqaa Rabbiitiin si gaafannaa, ibidda kana dhaamsi. Yoo dhaamsuu didde immoo waan Rabbi jazaa sii kafaluun hin dhageettaa. Rabbi jazaa sii kafalaa. Nama karaa deemu, nama ija hin qabne, namni karaa biyya wayii yoo hin beekne biyya wayii yoo dhaqe ka ija qabus bal'aa, beekaan wallaala'a, guddaan xiqqaa. Nama imalli isa wallaalchifte, nama imalli isa mukeessite, mukuu keessa ajjeefte, mukuu keessa rakkifte, gaafa mukuu gara aakiraa deebitee maal taata? Gaafa Rabbii wal geette maal taata? Isa ajjeefte isa bira tartummoo maal taata? Nama akka keetii, nama hormata hin qabne yoo karatti Rabbi siin eege akkam taata? Kanaafuu isin gaafannee jirra, ilmaan teenna ammarraa harka walirraa fudhaa. Maqaa Rabbiitiin isin gaafanne. Ibiddaan warra deemu Rabbi harkaa haa dhaamsu. Nama arrabni isaa hawaasa walit kaasu mee harka ol qabaa bakka jirtani. Nama arrabni isaa hawaasa keenya waliin dhahu, nama arrabni isaa hawaasa keenya diigu, nama arrabni isaa gartee eegasanii daarii keenya ciru, nama wajji jireenya keenya fokkisu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbitti himanne, Rabbi biyyarraa haa qabu, Rabbi biyyarraa haa qabu. Kanaaf insha Allah manguddoonni illee nama hedduutu ay jiranii insha Allah irratti dabalanii. Nu qofaa miti, mashaayikni sheeyni keennaa Sheek Muhammad Amiin Abdallah nama daa'iiti tokkoo, nama du'aayiillee yoo Rabbiin nuu kadhatan Rabbi nuu awwaata jennee namni martu irraa hawwu du'aayiillee isinii kadhanna. Nama ibidda walirraa dhaamsee Rabbiin kadhanna. Yoo hin dhaamsu jedhee kadidu jiraate hoo sanillee eeggadhu jennaani ammaan gara sheeka keenyaa Sheek Muhammad Amiin isin dabarsaa, isaan tuyyuu dubbata. Isin kennanii kan. Dubbadha. بسم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota, akkuma sagaleen mashaayika keenyaa akkuma dura dabarsanitti, sheeyni keenyaa imaamni magaalaa Adaamaa kan namni martinuu beeku, kun argaan kun dhageettiidhaan beeku, baay'ee nu haasayanii, laakiin haasawamee fi miti, ebalu haasa'ee fi miti, haasofni tolee fi miti, haasofni Rabbii Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam namni marti hin fahimu, nama maraan galu, namni marti gurra haqaan dhagahu hin qabu, namni marti aqlii haqaan fahimu hin qabu malee ka isaanituu guddaadha. Eegas isheen kenna daa'ii fil quraa wal mudun zamaana eegantana kanaan dura zamana dheeraa keessarraa haga har'aatti, eegantana ammoo alhamdulillahi mucdamaa yookaan gaaliba umrii isaanii dacwaa fi yaamsa kheyriitirra turan. Rabbi isaanirraa nu haa jaalatu. Isaanillee keessa deemanii waan baay'ee tokko haasayan. Ani amma wanni irratti dabalu yoo ka jiraatu taate, ilmaannan teennaa qaama keennaa ija gurraatti ija keessa argitu, lafee duuda keennaa isinin jenna. Ijoollee teenna yoo jedhu akka naannoo odoon taane akka biyyaatitti teenna isinin jedha. Wanni argamu kuni, wanni dhagayamu kun immoo lafee duudaa nu cabse, ija gurraattii nu jaamse, baay'ee nu naasise. Nama waa yaadu baay'ee yaada itti ta'e, hirriba dhoorgee jira. Namni waa balleessu yoo nama tokko ka tahu taate, sababaa nama waa balleessuu saniin namni biroo ka waan balleessine ajjeefamuu, tumamuu, saamamuu hin qabu. Eegantanaa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam "Unsur akhaaka zaaliman aw mazluuman" jedhan. Nama waa miidhullee dhoorga, nama miidhamallee tumsaafi, nama waa miidhullee tumsaafi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nama miidhamu hin tumsinaafi. Nama waa miidhu akkamitti tumsina jennaan, waanuma inni dalagu san harka qabaa irraa dhoorgaa jedhan. Akka biyyaatitti, akka waliigalaatitti, nama diin qabuu miti, namni aqlii qabuuyyu waan kana 99% keessa harka tokkoon yaadalleen gargaarsalleen keessa hin jiru. Yaa nama waan kana dalaydu, naannoo marattuu, akka biyyaatitti, akka naannootitti, ijoolleen waan kana dalaydu, namni aqlii qabu, namni namummaa qabu, nama diin qabuu miti, si waliin hin jiru, sin deeggaru. Kanaaf jecha namni biyyallee waan ija hamtuu wallaaluuf akka naannootitti hamtuu walitti yaaduuf illee hin jiru. Isin warri badii dalaydan uf jijjiiruuf jecha umrii haadha keessan gattanii, biyya teessan gattanii, umrii keessan gaalii kana widdii kanaan ijoollummaadhaan biyyaa baatanii rakkoo lubbuu eegantanaa wal balleessuu walirratti ka'uumtan, namichi waan san dalage yoo Rabbi si maare ka kanaan duraa sii kadhanna. Amma booda namni waan akkasiitirratti nama sanis deeggartee naannoodhaan eegantanaa tokko taanee naannoo tokko hin miina yoo ka jettu taate, Rabbillee akka si miidhu beeki, ulamaan illee sirratti kadhataa beeki, namni naannoo keellee namni aqlii qabuuf namni diin qabu sin deeggaruu beeki. Aakirallee hin hongofta, duniyatti illee adda hafta. Waan kana irraa gabaabbadhu. Rasuulli keenna, Rabbiin keenna eegantana azza jalla waan jedhu: "Walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Namni yoo barakaa Rabbi isaa hede, yoo duniyaa kanarratti illee hara galfii hede, aakiratti illee yoo hara galfiin isaa ka dabritu taate, Rabbi sodaata, waan Rabbi jedhu dhagaha, waan namni aqlii qabu namaan jedhu dhagaha. Biyyaa baatee biyyeen biyya ambaa gara maletti eegantanaa biyyee sii taatee, haadhatee abbaa kee biyya kee dhiiftee, eegasii badii akkanaa, badii lubbuu wal galaafatu walirratti warri dalaydan martinuu, akka maqaa Rabbiitiin, akkuma sheeyni keenya Sheekh Abdurrahmaan nuu jedhaniif imaamni keenyallee dabarsanitti, maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Baay'ee garaa nu nyaattan, baay'ee nu gaddisiisa dalagaan keessan, yaanni keessan baay'ee nu gaddisiisa. Kara maleen akka naannoo jettanii, nuti qaama tokko, sabummaalleen amantilleen biyyoomalleen qaama tokko waan taaneef, nama tokko afaan tokko taanee osoo namni biroo nu miidhee afaan tokkoof yaada tokkoon nama biroo ka ofirraa deebisuu qabnu, ufii mana keessa, ganda keessa, biyya keessatti bineensa walitti taanee, aduwii walitti taanee, ganaa immoo namni waan beeynellee yookaan waan kana gara akka naannotitti nama eegantana ammoo gara naannoo jedhee goru kun, isin waliin namni jiru, namni isin gargaarus hin jiru. Rabbillee rakkoo isin uumtan kana irratti illee Rabbi isin hin gargaaru. Isinii kadhannaa Rabbii keenna yoo isin diddan ulamaanillee hayyoonni biyya jiranillee jihaa maraayyuu ati ka keessaa dhalatte ka si waliin dhalatellee sin gargaaru. Namni Rabbi sodaatu, namni aqlii qabu, badii ati dalaydu irra sin gargaaru, yoo Rabbiin si kadhatuu sirratti kadhatu irra si gargaare malee, yoo ati didde irraa deebi'uu ka diddu taate. Lubbuu teelleen galaafatin, lubbuu obboleessa keelleen galaafatin, biyyallee eegan tana ammoo hoo ija hammeennan qalbii hammee walitti hin hammeessin, ija hamtuu wal hin laalchisin. Namni kanaaf jecha namni aqlii qabu, diinii qabu, ija hamtuu wal laalullee hin jiru. Ijoollee teenna isin jaalanna, Rabbi sodaadha, jiruu teessan Rabbi haa jijjiiru. Deegan baatanii deegan biyyatti Rabbi isin hin deebisini. Wallaalan baatanii wallaalan biyyatti Rabbi isin hin deebisini. Wallaalaaf deegan baatanii biyyee ambaa eegan tanaa qabrii Rabbi isin hin taasini. Bitatti Rabbi isin hin kuffisini. Nama waan bayeef yaadee wal gargaaree Rabbi sodaatee waan bayeef argatee diiniif duniyaadhaan biyya teessanitti galu Rabbi isin haa taasisu jedha. Namoonni na bira dhaabatan namni eegan tanaa hayyoonni illee nama heddutu jira. Haasofni keenna kuni ka isin fayyadu Rabbi isinii haa godhu. Argar har'arraa rakkoon isinirraa dhageennu kun heexoo yookaan hargiisni isinirraa eegan tana ammoo nutti hadhaa'u kun Rabbi isinirraa haa dhaabu. Ijoollee waan kana keessatti imaama taatanii kaka'umsa waan kanaa gootan Rabbiin eegan tana isin haa qajeelchu. Harka waan kana irraa deeffadha. Yaadallee irraa deeffadha. Nagaya uumuu barbaada. Nagaya uumuu yaada. Akka walirra jirtaniin beekumsa qabdaniin akka naannootiin walin laalina. Biyyi teenna, amantiin teenna, sabni keenna tokko jechuu yaada. Rabbiin ufirra sodaadha. Jiruu teessan Rabbi isinii haa jijjiiru isiniin jedha. Dhaamsi kiyyallee gabaabbinnaan kanuma. Baay'attee fi harretti hin fe'an jedhan. Xiqqaatte jedhanii lafatti hin gatan jedhan. Dubbii namni aqlii qabu gabaabdumaan fayyadama. Namni aqlii hin qabne halkanii guyyallee yoo itti kahaasaman taate bu'aa wahiituu hin qabu. Ilma haadhaaf abbaan abaarte hin tahinaa. Ilma haadhaaf abbaan abaarte. Ganna sooqiddaa nagadaa, birraa eegantanaa dhadhaa nagadaa jetti Oromoon. Birraa eegantanaa yoo bakka tokko geessa jedhu dhadhaan harkaa baqe waa jalaa argatuu dhiisii waan nayyuu hoongahe. Namni birraa dhadhaa nagadu jecha. Namni ganna sooqidda nagadu roobni itti roobe bakka tokko yoo fuudhee bakka tokko geessu bishaan malee sooqiddi harka hin jiru. Nama haadhaaf abbaan abaarte Rabbi isin hin godhini. Bu'aa Rabbi isinii haa buusu, nama uf beeku Rabbi isin haa taasisu isiniin jedha. Kanumarratti haasawa kiyya goola baja'a. Namoonni waan kana nu dhageeffattan, nu daawwattan, itti fayyadamaa, Rabbi itti san haa fayyachiisu jedha. وبالله التوفيق وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما شاء الله تبارك الله. Keessan irratti hin quufnu. Takka jedhamu dubbika quufnu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ani homaan jedhu ulamaa kana duuba waa dubbachuun baay'ee natti ulfaata. Namni manguddummaa nama laalu namni ulamaa waliin jiru ba'da Rabbii kiyya.